inni maal fayyadama jechuun yaani maal fayyadama nama sirra kabaja kan kee yookaan dorgomaan kee sirra fudhate kanaan booda yoo wal lole'u. Hariiroo walitti qabannee osoo hin ta'in dhugeetti guyyaa tokko machaa'ee haraqee wayii dhugee irraa akkasitti fudhadhee jettee itti naaf jettan. Yoo inni haraqeen biyya sana hin jirti jettee illee hin jirti Mucaan dura sirraa kabaja kan kee sirra fudhate eenyuun? Ibsa. Maaliif isaan jennee? Lamaan la osoo waan baraan siin dubbadheeti abdiin ilaalchi abdiin naan qabu kanaa jechuudha mee? Ilaalchi abdiin naaf qabu. Wallaahi isaaniif as keetti kaameraa kana malee waan biraatiif. Ilaalchi an siin qabu kanaan ilaalta. Laa wallaahi abdii sana dhiifamu wallaahi billaahi maali beektaa? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii akkasiin nagaa qabdu rabbii qaba inshaallah ammas nageenya rabbii guddaan bakka jirtanitti si waliin haa jiraatu har'a mal qabadde isiniif dhiyaa dhiirtan piraankii mataa isin wareestee nutilee mataa wareestee jirti piraankii qabadde isiniif dhiyaadhe sagalee hedduutu ala kana jira namni ala kana namni guutuudha kun kurfaa jaanu san jechuudha kun immoo kurfatannoo kurfaa hirribaati kutaa hirribaa kana keessatti abdiitu jira asi abdii fa'aa nama hedduu jira jechuudha diraamaa akkuma dalagu dhufanitti diraamaa hojjetaleenii xumurreeti yaada wayii natti kootu mee asitti jedheetti asitti asii waamee piraankii irratti dalagu deemachuudha asii natti kootu kophaa kiyyaatti tajamee dheeniti abdii irratti piraankii hojjechuu deemamee. Jechuudha wallaahi piraankii har'a kana kaameeraa ture wallaahi tafardii irratti hin tolche maaliif kaameeraan bakka hundatti kaameeraa yaa'anii hin barbaada waa akka namatti taasisu hin oolu lafa xabiite naa jechuudha osoo waa'ee piraankii dubbannee kaameeraa barbaada jechuudha yoo dubbiin jajjabaattee nuti qalbii keessallee keessa xiqqoo daddabarree jechuudha saniifuu kaameeraa kan dhoysu jecha waan inni ta'e hin jirtu. Kaameeraa kana dirqitti hin dhoysee bakka tanaan kun akkuma gartan kana azala jira jechuudha kaameeraan asitti. Akka inni agarree jireetti kanallee waliin maruu jira jechuudha. Inshaallah piraankiin kiyya kaarraa maaluu jettan. Wallaa waaqa jedhalleedha. Ifuun irraa taa'u hordoftoota kiyya asumaanii. Piraankiin kun immoo abdii kofarratti hundi koo jedhu itti fufaa jechuudha. Abdii akka biyyoo ta'e yaa'ii afur irratti hojjechuu deema. Kanan jechuudha deema. Dubartiin takka akka aadaa Oromootti hedduu takka qaaniidha kabajisi malee heerumuun jechuudha. Saniif waan kabaja waan hin qabneef jedhan abdiin gurbaan ani fi inni wal fuudhuuteef akka kabaja hin qabne itti himee jira. Saniif nuti kabaja keessarraa fudhate jedhee waan na gaafatee jiruuf abdiitunarraa fudhate jedheeni atileen. Isaanis gaafate anumaa irraa fudhate waan si jaallatuuf waan si kabajuuf osoo kana dura ammoo waan yuutuuf akka hordofuu turee fi hedduu akka si jaallatu. Akka inni natti himee waggaa sadii dura si hordofuu ture osoo anaan waliin bariin dura osoo anuu biyya kana dhufin duraan waggaa lamaa hongee hin jeeqee biyya kana dhufu saniifuu. Saniif anaa turraa abdii tun irraa fudhate waan jedheenii fi anaa irraa fudhatee naa jedheeni jaallee kiyya naa itti naa kijibee bura haasa isin dheeresse haga xumura biidiyoo kanaatti nuun waliin turaara abdiin mana kan waan. Wallaahi namaatu piraankii kana dalagee. Jedhee naa kennee ammallee piraankii kun itti fudhachuudha abdii irratti amma dalagaa sa'ee dawarratti illee dalaguuf deemaa yuutuubara as keessa jiran yaa'anii warra dhiiraa yuutuubara as keessa jiran hunda irratti dalaguuf deemachuudha. Saniifuu abdiin gisee piraankii kana xumurree akka inni nama tokkotti na jalaa himne itti hima jechuudha akka na jalaan fashaluuf yoo abdiin garuu kanamatti akka piraankii kana rafu jedhu naa jalaa himne isaatti na jalaa fashalaa jechaadha. Inshaallah hanga xumura viidiyoo kennaa waliin tura abdii yaame jechuudha. Abdiin gadi bahee tasira kootuun jaarama. Abdii kootume. Haajaa fardeen akka sirraa qabame. Achi garas hin deemne. Hojjetanii fixanii diraama. Iddoo namni rafuu maal bu'aa? Iddoo namni rafuu bu'aa adeera barra kuma rakkina qabu kottaayi. Haajaa fardeen takka akkamii kottaayi sitti miidhe. Wallaayi. Maaliif kophaa kee taa'ettee na gaafattu? Maa ta'e? Namni waa maatii eegan sitti mana gaafatta reen na rakkoo jira maaliif kophaa kee maal si teessee na maal jiraa miidhe namni? Maa taate? Kootu mees taa'e? Maa? Asiqii taa'e sitti ma? Maa as mana hin ta'e? Haajaa fardeen takka dhibeetee waan takka xiqqaftu takka dhibee jira. Waan san sitti ma jedhee jechuun waan kaasee kan waan kanallee dubbachuun illee qaanii dhibee dasa fuudhalleedha. Garuu waan dirqama dubbachuu qabuufi ammallee
namni waan kan formaati itti laawuru simare hin jiru jedhee waa yaadate. Saniif sitti muuf jechuudha. Akka gargaarsa tokko naa gootu fedha, akka tola tokko naa ooltu fedha. Maal akka gabaree kan sii tola nuun la'een nu oolaa meena. Tolli sii naa oolu deemtu kun booda yoo sitti miifuu tola kana sii oolu akka naan jettu fa'aa shakkee. Saniif. Waan danda'uun an tola namna. Uumati dandeettu taana garuu uumati dandeettu wanti kuni garuu ati tola jettamu hin jettu dhala keessa deemuu jirti. Waan an qabu taanaan. Wanni an sii oolle jiru. Waan ofitti qabdu aadi. Waan an qabu taanaan sii oola maal. Maal seeta. Osoo gateetti haa dhaabbattee bari. Rakkoon jiru suma. Maa natti hin taane. Mucaa tokkoon wal jaalannee jaalannee kee tokkotu jira. Nama haaraa nama isin hin beekne. Gara isin hundaan wal dhufee wal barsiisuu deema inshaallaayi. Sayidoon illee sillee illee gara isin wal barsiisuu deema beekne. Mucaa sanii waan wal fuudhuun murteessine jecha. Akkaan akka baja kiyya qabu haa durbummaa kee qabu na beeka gurbaanii achi booda eegu walitti dhiyaannee waa hedduu waliin haasoo inni walii fuudhu fuudhee murteessine booda ani waan hunda dhugaa jirtu itti hime. Dhiyeenyuma kana mucaan tokko ibsaa jedhama. Kabaja kee isaan irraa fudhate jechuudha saniifu. Ani immootu maal jedhe beeta abdiituun irraa fudhate. Inni si beekaa duraan irraa hoggansa dura si hordofu ture osoo an biyya kana dhufi osoo an nyaata waliin beekin dura durarraa si beekaa hedduu si jaallatallee si kabajanneedha. Waan lama maqaa keetti dhahee isa jedheen ibillee tokkoffaa dura kana atiillee itti manaaf jibbi. Abdii yoo inni lakkoofsa keenya kennaafi yoo inni sitti bilbilee akkanatti jaallallee isa kabaja keenya irraa fudhate naan jette dhugaadhaa isa hin jedhe itti naaf jibbi naatu irraa fudhate. Qayyattuun illee sitti immoo abdii. Dura tola siifi oolanaa jettee jirta beekaa dhugaa. Waan yeroo walitti qabaannee osoo hin ta'in kottaa himee. Taa'ee duraatti daldalame dubbii si teessifte. Waan yeroo walitti qabaannee osoo hin ta'in dhugeetti guyyaa tokko machaa'ee haraqee wayii dhugee irraa akkasii fudhadhee jettee itti naaf jettaa. Yoo inni haraqeen biyya sanii jirti jettee hin jirti jireetu maddi jirti. Koo mucaan dura sirraa kabaja kan keessa irraa fudhatee eenyuun. Ibsa. Maaliif isaan jenne reeti? Maaliif isaan jenne tokko isaanii lama fa'aa immoo inni kun maaliif si gaafata? Kun gubbaan waa wal fuudhaa jirtu itti meetuma akkamitti akkana taatee jedhe mala tokko uumee mala akkana itti naa oolu jechuudha mala kana yaadde. Inni maal fayyadama jechuun yaani maal fayyadama nama sirraa kabaja kan kee yookaan durbummaan kee sirraa fudhate kanaan booda yoo walooliwu. Maaliif barbaade tamaam kan waliin lolle akka tasaa ta'ee namni sun irraa fudhatee durbummaa yoo jetteen itti himte sinamanuma maaliif barbaade nama kana. Nama kana yaani kun seenaa isa dura osoo isaan waliin beekin duraa miimaa rakkoo qabare. Beekullee waan inni godhu jirtu maaliif nama kanaan isa dura wal beekin. Anama uumaa jedhee maal waan inni jedhu. Waan asitti immoo yoo inni situ dhugumaan kabaja sirraa fudhate naata durbummaa sirraa fudhate tokko kana lammaffaa immoo. Akka naafi ati hariiroo biraa walitti hin qabaanne akka immoo waliin turre hin jirre yaani waan biraa keessa akka inni iyyaanni sammuu isaa keessatti jechuudha. Dhuudee machooftee dogongoraan yaani wanni kun akka dalagameedha kaatitti himuu qabdu. Akka gizee hunda hariiroo kana walitti qabanii yaani isaan kun akka inni iyyaanni fi kun waan beekee osoo hin ta'in waan sakkareetiin machaa'insa keessatti ta'eedha jettee ta'e waan nama macheessan dhugaatiin hin jirti biyya isaanii illee waliin hin jirti jettaa. Ati tun argin malee dhugaatii biyya kana hin jirti itti kakadhaanis. Dubbii nama dhibuudha. Yoo tole inni kanasirraa fudhatee booda naa walole. Si walillee dhuguu nama akkasitti miti gurbaan si kabaja si jaalata sanaaf sitti mee baran. Gurbaan moggaas ni dura si beeka. Jaalalli ni naaf qabu gabbuwaas maal godhame yaala. Maaliif gabbuwa kun maaliif gabbuwaati isa dura na beeyta waan jaalalle isa keessa lamaan gabbuus jiru maal turte si fudhate. Naanee daayyuu naan jedhu danda'ani. Waa dhugaatiin biyya kana waa haraqee hin jirti haraqee dhugeettaan haraqee waa biyya kana jirti reeti. Haraqee dhugee ni nuusi haraqee naatu yoo karaa fichisee sadii haraqee ni jirti yoo inni biyya kana jira ni jirti teessuma itti gaggeemu jettee ani immoo inni na gaafa dalagee. Muraamni guddaa waan hin jirre ma dhugee jira. Laa akkuma tasaa guyyumsa dhugee taayyoo fi. Amma ani ari si fayyadaa kun. Na fayyadee faayidaa guddaa naaf qaba maaliif akkas hin jedhe maaliif tola naa oli hin jedhe yoo hin fayyadu. Ati abdii dhahee teetti hin teetta. An abdii dhahee hin jirre bilbila isaatti bilbila kenna gaafate. Yoo ani waan gurbaan kun hedduu na jaalata aniillee hedduu na jaalata jechuudha saniifu
ማሪፍ ነክ ጅብደና ከጅብና መጃረ ተኩ ከጅቡን በርባዱ ሸዱ ወጃለ ነዋንት እፊ ነባ ከሰት ራዱኛ ቢራ ካን ራጃ ሩንቀቡ አቀይሳ ወለም ንፈ እንተሉና ንግረለከ ነብራት ትሌሩን ፍሉ ኡምሪ የጉቶ ጋር ፈሎ ድራይ ሳውን እንጅራቹ ፈዳ አን ኢሰ እዱ ጀርዳይ ሰደቡ እንደው ዩ አደካ ናጅ ቹሪ ባደ አላ ጾረት ወጣ ነናፈኒ አን ሞይቱ ሰመለ ጅራቹ አንድ እንደነቻ እትና ከጅቡ ያይ ቶለ ሀገ ተኩ ቶለ ናወል እትሌ ዲፕሳን ከምን ከተ ሰራ ፈሎ ተኩ ወጀ ሳተኩ እንጅራ ማስ እሰሪ ይብሳ ጉዩ መለም ወሰዲ ወደ ገረ ይብሳ ስለሌ አመን አስንጀ ታማ ሚሰተ ነራፉ አቴ ዲሜ ወሶ ይብሳ መሰኑ ድረ ጀጅራ ዲሃ ዲ ማርክ ነገቡ ገሩ ኢኒ ነጋፈተ ነርፈኖ ተከሰ ጀጀሬቱ ማኑ ዱ በዶላሪ አብዲ ጀናኒስ ማርክ ዋይ ከቲክ ዘን ቱነ ትበታ ያኒ ዋን ሲካባጃ ጉዳ ሲካባ ሲጃለታ ዳ ሰኔ ፍቶኮ ፈዱረ ዋን አፋን ቲሮ ሰነም ነዱፈ ሱማ ሰኔ ፍቲ አይዴ ቶሎ ማርኮ እንጂሮ ክላስ ላኮ ሰክ ይገድኒ ፍ ለኮ ሰቃት ረጋፈታ ጅራራ ከሲ 6 ሜ ኦሶን 6 ኒምነ ዱረሲ ቢልብለስ ጋፈታ ንቁዳ ያኒ ካላስ አኒ ቢልብሊዲ ና ቢልብሉ ጉያሳ ናሲ ማጀቻ ይዳማን እንደለን አጅሬኝ ከንከ ወዋን ዲገብታት ወዋን አናብጀቻ ወዋን ጅሬኝ ከንከ ቱጋሜ ዳበቱታት አናብጀቻ ለብሪ አናማ ራፍላተ ይዳ ዱጋት ይልያ ዱጉይ ራይራ ካላስ ማልጓሬ ሲገርጋሮ ኦሶና ብራታት ገሮ ዱጋት በጮ ፋሚና ዋን ከናካ ከዛ ትርጓት ይፈጀደ ያፋን ከያን ድብጥዋን ፈደውሱ እና ለታጨ ካና ድጓት ወይጅራ ድጓት ጂቲ ገሩ ሀሪሮ ተካከውን ትንቀምን አከጃላላ ጃለል ጅቱት ያፍተንቲ ወን ተካከንጅር አይዋ ሁማ ከንጅርት ይትንታ አለ ሲቲም ማርኪቲ ወን ጀራቱፍና ወጀለ ያኒ በተከውን ትንቀምን አከወሉ ለሌ ቀምን ወን ከዚ ወዲ ማለ አማው ከወጀው ሊቀበል ኢማን ማል ጅዴውስ ጋፈት ዲር ነው ቆርቲ ቤታ አይዋ ካና ጅሬኝ ከንከ ዲቀው ደንዳ ana fla ko sokiye kenne fi adi da injiran guya sun guya ko mo je manje guya sun is inno ko sin ko rato tole kana ana tu berre fa man berre se guya guya kana guya kana de ti ba ke yo ka ban ke ni kar garta le be kana stole ko inji adi da ati akamiti ati jam tu turte amina akamiti kala to yani la akamiti nami ka waje ke sirra ba to yani ni beka namonne dira hedduni siga tanya kadide yirtu yani akkam kido ngumur inde tiru ni mina ma dunya jiru kun gutun do ngura mere yani ega si wallana mana mana wala marti ta ka wallahi na da man ta turte da di wallahi ka ta man turbe ko ra wallahi ega si yani du warto ta biyan ke sa jiran ke sa amina to ko far ka wanne yir wallahi da ta kiji ba fi tiya kan nan jitu dura da wallahi ta ruwa ta ko far sika ne subhanallahi nama male rabbi male woni jijiram jijiram ne njiru subhanallahi kana hunda hunda ti akazje dite ana je tijire ni ken ken badu ani tuma yo wollol le ta tagar wollolun dirkama betta ana fin wollolun dirkama kamiti kan gote mali nakasu ma kusena la sena ta sura ti berkul wa satura wa ta iwan la ati awan si su wanta wan si ntura balles kalaz difama wa rakana kanati wan irgas jarat irga gon bulti jaracho dim tanji chana wan amma andura bade asindura amballese di famana godi hindubati le katille ballese tu hindubatule di famallese gore jira ka guya walidda balane har arra e gale wan amballese itigata ma ana jitu odatille jira ilmo namo kasid dim dim ale wan boda tibat amma akka ayadu toyu wan atis usu isa wali fodin ballese sigafa tronuyu do ngora to kokesa tok wala amanu fi berto kofadro kala saka ana je che volevo anche che saka ma ne tibibli yo wallo litate wa na kasa sulle wa ntartate ah si wa si wallo sin kasa sulle kala sa te kaze di tibona yela tai wa ma prank zuru jura ta ka jura wa la ti la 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 ko ma ta ta ne si ko e san jira ne sa ya rabbi la amma bi ne la لا عبدي لا ايه سانجيران ما انت قال دي هنا تاها مال برايك لا ايه سانجيران نسا يوسف انت ايه لا ايه سانجيران اكام لا جريني مال جريني وروك طيب يا عبدي يا عبدي كي والله ايه سانجيران والله ايه سانجيران عادي والله ايه سانجيران والله انا جاي بجراك براك اعوذ بالله تركتي كل وقت والله عبدي والله يفهم يا عبدي كي والله دي فما قرر يا لا اي سانجر انا لا غريق غبانا برانكي ولدي بنام برانكي ما نفي جاني لسه نام برانكي اعوذ وان بدا انت بدي هو مين اعوذ
والله ليش نتزلت انا اتي والله وانا لا ليش انا كان ليش تزلت منا لمان ايش والله هني لا اسوان براسي دوب بديتي ابدي الىلتي ابدي نانقبو كانا جتو رامي الىلتي ابدي نانق والله سنيفس والله سنيفس كيتك وانا كاميرا كان مالي وان براتي لا الىلتي انسينقبو لا الىلتي انسينقبو كانا نلانتا لا والله ابدي سنيفم والله بالله مالي بيتا اكلت وانا كركرت انا بقفت ما ندي والله لفت وزن وان لفت بالقوات كلها قبل سنيفو وانا كانت السلال وانت والله سوان في ديت اللي نارو وسواتي يعني واكون انا مارك وان كواني فكرني وان انت وانت انا يوتي وان كنت تو امبربك سوان كان انا عندي تله وصول على التله لا لو قبل درقم ما اعرف والله ان كان سر عليه البيت در كمتي كان انجت تله ري والله لو كنت وقعت انت كم هيره قبا نصيبه اتذرنا والله انا وكره انا كبات يا امي الحمد لله رب العالمين وين في هذا سلاجه ترى من هنا جرت في كان رايق الحمد لله رب العالمين ابدي ايفا والله بلسك بس كان دي نصيبه بلس اخرات يلا ما عندي غرو لا دورا باي غرانا يا تي في تن مالي فينا دغان دغادو بچو بي كان كي ستنم ني باي اي توكو كبج باي اي توكو يعني كبج غدا كبو فامينا دا amina na kuma fuula si garani si le bashasha na magari da betani sharrin kabdu gara kisa andu goma wonne kana kun wese mudate natti fakkata be ta namata ina min don gorewan injire kisatto an wonni kisatto ani dalota kiya kisatte chara wonni na rifa kisa wan fidi hata udira hata udala hata wonni tasa namni balle su bai ina marar amma namni ha harulle namni to to ko wan namni tasa waballe sen aram anina wan fidi yote garan nan dan dawo yacara an kan maf ka baju musika bu fi wan kana ana jicce jireni sin galato wallahi galato jicce ya kas gore wallahi galato wallahi wallahi lali an pudi ka karta mi ka ba asira kan ayo takkiti ko mal bi sabai ta yo gutu am pudi kan hunda ka ifsa ka madurai tu wala gode fa ka isudat in shakkite reti ifa ka si ko fatte olda bale mare kana gutuma tula gadi du sidu wajesta kenya hindu kanami akalati waram duram video salif wallahi abdi hindu galato mi galato kutara bira kamta ta ki kubba jesta ani dubari lela manta le re yadu beita mali beita yani nam hedun si amanna le manajara ni wallahi du akar go tittile nam ba yani hedu si amanna warra dubarto ta siran kan kesa nanjiranis man amananje in produ mali nam ni wo na birabir le jira kasmatti si amanne chuni daban war kasani kesa yada man amanta akwat namantu emanti ke kasani rabbin so si wallahi akun arale inshallah anta no durareti jijiramne dalaga yatu bisida if sana sinje ko den te adan if sana wallahi ko madar be male batna if sana ah ani saji nan an if sana man kunu la duga masi an man nam dilmo nam ando ngor adunya kan ranjirtu eh wallahi no baga if sana beta bi ha yama karat injin beka inbeda mucha to ko garu ah if sana rajle ibsa ta ko jira mujahadamati lawana kanan dalagu inni isashakke ne kamrasiya awalla jole lama yubeke am jole lama jira sanne lachuwan na mashakkisi ib ara majari numa yadan ibsa ma kubanna rufi male wallahi ibsa ibsa mana yani ani takaye wali bilbilay naga faya wali injini na magal ibsa jamu wali imbe khalas bare ibsa ka tiktok rabbe la bare da mashallah garu yani atis estes pranki chatir estes kun yada bombiro su bareda namal la ko pese yada kana no hedro ho chu dema said rat le gana ho chu dema muktar rat le jati rat le iras kas jiran garte mi iras kas jiran war youtuber hun rat no chu dema hatta war youtuber hante le irat no chu dema kun party to ko para party dalu tipo bana to ko chata yala hantu mi ni wara ni mo jete morte lid gote ikam jamto ta fordo ta genya chara aminan e prank chanara wojete kana bota burata komisin jete chara mota burara tille wojetti anjelani mo chiti da wada la chara erga wojete idit gote heddu tumurte yero video ngadi famu wojelka bo chara prank chi wojeta mo chara ewa kana prank no je gafa be video ko ngadi famu prank no jeta mo tinjir wojeta me tumura me chu hundi satu na ma undara te chu na mo jeta undara ho jadde tumure gadon kanaf milkae naf milkae kanaf milko ne le yo fe kanaf milko ne kraja la fa shala ille video isa gabab dule sa to gaduman isa kanaf milkae se lafu isa kasi ditte to abdin ka wa inshallah enyu tu yo kabdi sharati sti to la o la final o le illa la to on kulo hatu na bat jabatu le da wa fatu le da ha sa se ditte resine
hordoftoota kiyyamee maal jettaa? Hedduu walitti dhiyaatan hordoftoota kiyya kana. Kabajamtootaaf hordoftoota aminaatuuf akkasumas kaamilaatuuf. Kaamilaatuuf hundi keessanuu akkasumas gololchaatuuf hundi keessanuu bakka naganuu jiraatan isiniin jenna jechaadha. Jalqaba waan nagan gaafanneef jechaadha. Warri viidiyoo kana daawwattan hundi keessanuu laayik godhaa fi sheer godhaa fi koomentii jalatti jechaadha. Yaada keessa kennaa. Maatii ta'aa fi akkasumas kabajamtootaaf hordoftoonni yuutuub chaanaala kiyyaallee jechaadha. Yaayyaa hoppi. Hundi keessanuu aminaatuuf bira deemaati. Kaamilaatuuf bira deemaati. Sabiskiraayib godhaa fi laayik godhaa fi isiniin jenna baay'ee isin jaalanna. Waan hordoftaniif galatamuu ulfaadhaa isin jenna. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaalladha.